Baga geessanii Yuuniyeenii Hojii Gamtaa Qonnaan Bultoota Erer. Hojimaata qonnaa ammayyeessuun oomishaaf oomishtummaa dabalee jireenya qonnaan bultootaa fooyyessuu kaayeffatee kan hundaa'e Yuuniyeeniin Hojii Gamtaa Qonnaan Bultoota Erer baga bacaqii gannaa baatanii booqa birraatti ceetanii barri haaraa kun kan nagaa, kan gammachuu fi kan milkaa'inaa isiniif haa ta'u yoo jedhu gammachuu guddaatu itti dhagahama. Maqaan koo Tamasgeen Dheeressaan jedhama. Ittaana hojii geessa Yuuniyeenii Qonnaan Bultoota Erer. Baga bara haaraa bara 2018 nagaan geessanii. Barri haaraa barri 2018 kun bara nagaa, bara badhaadhinaa, bara milkaa'inaa hunduma keenyaaf hawwa. Yuuniyeeniin Hojii Gamtaa Qonnaan Bultoota Erer waldaalee bu'uuraa 7 jalatti miseensota qotee bulaa 7,130 fi kaapitaala ka'umsaa qarshii 1,190 akka lakkoofsa Itoophiyaatti bara 1991 aanaa Ada'aa magaalaa Bishooftuu keessatti hundaa'e. Yuuniyeenichi sochii hojii waggaa 26 keessatti yeroo ammaa kana waldaalee bu'uuraa 135 jalatti qonnaan bultoota 95 aanaa Ada'aa, aanaa Liiban Cuqqaalaa, aanaa Gumbichuu, aanaa Aqaaqii, bulchiinsa magaalaa Bishooftuu, magaalaa Shaggaritti, kutaa magaalaa Galaanii fi kutaa magaalaa Koyyee Facceerraa miseensummaan ammatee irree gamtoomeen tulluuyyummaa diiguun kaapitaala isaas gara qarshii miliyoona 100 fi miliyoona 20 ol guddiseera. Kana malees Yuuniyeeniin Hojii Gamtaa Qonnaan Bultoota Erer gara investimentiitti ce'uun magaalaa Bishooftuu keessatti gamoo giddu gala gabaa abbaa darbii 4 ijaarsisee eebbaaf qopheessaa jira. Tajaajiloonni kennin sanyii baay'isuu fi qulqulleessuu, tajaajila mekanaayzeeshinii, tajaajila dhiyeessii calla guddistuu, tajaajila geejibaa fi kanneen biroo fa'i. Teessoon keenya magaalaa Bishooftuu lakkoofsi bilbilaa keenya 011-433-0191 yookaan 011-433-3758 lakkoofsi saanduqa poostaa 1418. Ayyaana gaarii Yuuniyeenii Hojii Gamtaa Qonnaan Bultoota Erer.